Waa sadi namarraa dhoksi jedhe. Akhfi anin naasi thalaatha. Citiidha waan kana qabadha. Waa sadi nama jalaa dhoksi jedhe. Jireenya kitaaba jireenyaati guduunfadhaa jireenya keessa isin gargaarti. Jireenyi kuni wantee barbaachisa. Jireenya keetirraa waa eeguu barbaachisa. Arraba nama meeqaatiin jiruu nama meeqaa batte. Budaa nama meeqaatiin jiruu nama meeqaa diigamte. Wantee jireenyaati wanni an amma har'a haasa'u jiru kun. Wantee jireenyaa. Akhfi aninnaasi thalaatha namarraa waa sadi dhoksi jedhe nama jala. Dhahabaka, dhahaabaka, madhabaka dhoksi jedhe. Dhahabaka. Dhahabaka jechuun warqii kee. Warqii kee jechuun hiikni inni barbaade qabeenya kee dhoksi. Qabeenya kee dhoksii jala maal fa'aa jira? Mindaa hanga nyaattu namatti hin himin. Nama si dadhabu jira. Mindaa hagan argadha, mindaa hagana nyaadha jettee hin himin. Guyyarraa daklii mindaa hagamtu ji'arraa waggarra guyyarraa naa gala hagan naa gala jettee hin himin. Nama hojii san si harkaa balleessu jira. Si duuba gara galee mudiira itti gaafatamaa hojii kee si ati dalaydu maktaba biiroo ati dalaydu san si jala gara galanii maqaa si balleessanii hojii san keessaa si ari'u jira. Mindaa haga nyaattu namatti hin himin. Birrii haga akkaawunti irraa qabdu namatti hin himin. Qabeenya eenyuun biraa qabaa namatti hin himin. Akhfi aninnaasi thalaasa dhahabaka. Maaliif beekta? Yoo birriin tee xiqqoo taate si tuffatan. Yoo birriin tee guddoo taate si hassadan, si waanyan, si hinaafan, si dadhaban. Wa dhahaabaka adeemsa kee lammaffaan adeemsa kee namatti hin himin. Karoora kee namatti hin himin. Mul'ata kee namatti hin himin. Hin himin. Shifta jira kuttuun karaa shiftaan karaa karatti bahee jireenya keessirraa kutu karoora keessa harkaa kutu. Hin himin. Yoo hin himin jennu kan wanni isinii galuu qabu bakka itti himan ni jira bakki jireenyaa amma mindaa gana nyaadha jettee bakka hojii keetitti yoo himatte bakka itti gaafatamte bakka dirqamaatu jira. Himuun rakkoon qabu san hin jennee bara. Gabaasaan deemin gad harcaasaan deemin cicitaan deemin jechuudha. Karaa gabaabatti haasawa namni fahamu yoo dubbanne cicitaan deemin jechuu waan qabdu hunda gadi naqaan deemin jechuudha. Kiisun masquub kiisun masquub kiisii nama garii jira kiisii ciccittuu ka waan takka ka namni bira kaa'e qabachuu miti ka ofiituu nama qabatu hin beekne jira. Nama tokko iccitii kee yoo itti himte guyyaa tokko albee inni ittiin si ajjeesu harka isaa keettee jirta. Guyyaa tokko albee billaa inni ittiin si gorra'u harka isaa keettee jirta jechuudha. Nama tokko iccitii kee yoo itti himte. Kanaaf dhahaabaka jechuun karoora kee, adeemsa kee, mul'ata kee, xiyyeeffannaa kee hin himin namatti gadi naqaan deemin. Sadaffaan wa madhabaka. Paartii kam akka hordoftu, madhaba kam jala akka deemtu, jama'aa kam akka hordoftu hin himin. Yoo ati ikhwaana ta'uu si beekan warri salafiyyaa sin dhiisu. Yoo ati salafiyyaa ta'uu si beekan warri ikhwaanaa sin dhiisu. Yoo akkana jennu an salafiyyaan ikhwaana jedhanii dhaadatu miti. Yookiin immoo ani KFO, ani biltsiginnaa, ani paartii kan dhaadachuu miti. Bakka irraa sirraa beekamuu qabutti himi. Bakka sirraa beekamuu si dararutti dhoksi. Nuti ka dhaadannuun ikhwaanummaa salafii tokko hin dhaadannu illaa bil islaam. Islaamummaan dhaadanna. Islaama. Islaamaan dhaadanna sunnaa Nabi Muhammadiin dhaadanna. Karaa salafni duraan irra dabraniin dhaadanna. Salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi. Hin himin jama'aa kan hordofaa paartii kan hordofaa bakka hundatti gadi naqaa hin deemin. Aduwwii sitti baay'isa malee wanni inni sii godhu tokko hin jiru. Ibn al-Jawzii dura Nabi Muhammad. Bobba'a jedhan ummata kiyyarraa cabsuu dadhabanii lola keessatti dadhabnaan wal gaafatan. Hal fiikum man ra'aa rasuulallah, isin keessa namni Nabi Muhammadin arge jiraa jedhanii wal gaafatan. Fayaquuluuna na'am, eet nu keessa namni Nabi Muhammadin arge jira jedhan. Booda ati nuun deemii nuun loli jedhanii wayta isa of dura kaahan Rabbi irraa cabsa jedhan rasuulli Rabbi injifannoo argatan. Booda ummanni tokko ammas waraana tokko deema jedhan. Cabsuu dadhabanii dhaabbatanii wal gaafatan. Hal fiikum man ra'aa rasuulallah, isin keessa namni Nabi Muhammadiin arge jira? Kun immoo sahaabaa miti warra sahaabaa arge jechuu. Eeti jedhanii wanta walii deebisan inni sahaabaa arge. Nama Nabi Muhammadiin arge santu waraana hoogganee biyya san bana jedha Rasuula Rabbii sallallahu alayhi wasallam. Sadaffa irratti waraanni tokko ammas biyya tokkoof socho'a jedhan. Wal gaafatan wayta malli dhibee harki dubbiin harkaa facaate, isin keessa namni nama Nabi Muhammadiin arge jira? Hal fiikum man ra'aa Rasuulallah. Sadaffaadha kun laal. Namni isin keessa Nabi Muhammadiin arge jira? Fayaquuluuna na'am, eeti wayta jedhan, taqaddam, nu hoggani jedhanii wayta waraana keessa achi galchan, biyya san Rabbi bana jedhan Rasuulli sallallahu alayhi wasallam. Isaanitti amanuu qofa osoo hin taane, barakaa isaan arguu qofarraa sahaabaan Rasuula Rabbii argatan dhala namaa hunda caalchise. Inumaa nama Rasuula Rabbii argee miti, namni sahaabaa argee ulfina inni qabu Rasuula Rabbii as keessatti lafa kaahan. Qaala Rasuulullaahi sallallahu alayhi wasallam, yaghzuu fi'aamun minan naas. Erga an duniyarraa deeme ummanni tokko waraanaaf bobba'a jedhan. Ummata kiyyarraa cabsuu dadhabanii lola keessatti dadhabnaan wal gaafatan. Hal fiikum man ra'aa Rasuulallah, isin keessa namni Nabi Muhammadiin arge jiraa jedhanii wal gaafatan. Fayaquuluuna na'am, eet nu keessa namni Nabi Muhammadiin arge jira jedhan. Booda ati nuun deemi, nuun loli jedhanii wayta isa of dura kaahan, Rabbi irraa cabsa jedhan Rasuulli Rabbi, injifannoo argatan. Booda ummanni tokko ammas waraana tokko deema jedhan. Cabsuu dadhabanii dhaabbatanii wal gaafatan. Hal fiikum man ra'aa Rasuulallah, isin keessa namni Nabi Muhammadiin arge jira? Kun immoo sahaabaa miti, warra sahaabaa arge jechuu. Eeti jedhanii wanta walii deebisan, inni sahaabaa arge, nama Nabi Muhammadiin arge santu waraana hoogganee biyya san bana jedha Rasuula Rabbii sallallahu alayhi wasallam. Sadaffa irratti waraanni tokko ammas biyya tokkoof socho'a jedhan. Wal gaafatan wayta malli dhibee harki dubbiin harkaa facaate, isin keessa namni nama Nabi Muhammadiin arge jira? Hal fiikum man ra'aa Rasuulallah. Sadaffaadha kun laal. Namni isin keessa Nabi Muhammadiin arge jira? Fayaquuluuna na'am, eeti wayta jedhan, taqaddam, nu hoggani jedhanii wayta waraana keessa achi galchan, biyya san Rabbi bana jedhan Rasuulli sallallahu alayhi wasallam. Isaanitti amanuu qofa osoo hin taane, barakaa isaan arguu qofarraa sahaabaan Rasuula Rabbii argatan dhala namaa hunda caalchise. Inumaa nama Rasuula Rabbii argee miti, namni sahaabaa argee ulfina inni qabu Rasuula Rabbii as keessatti lafa kaahan.